tole deebi'ee fixadheetumaan deebi'aa hoggaanaan dubbadhu warra dhukkubsatu jira haa ta'u so naannawa waan itti agartan naannawa Zeeyilaatti lafti tun lafateenya irratti kitaabni nuti hin beeknee fi seerri nuti hin beekne asirratti hin mirkanaa'uu jedhee warri mi'aa biyyaatii fi dhama biyyaa beeku didee jechuudha. Didan Oromoon laata yeroo hunda maaliif lafasii weerarsiifti? Oromoon yeroo hunda maaliif lafasii akka ijaan laallachuu dadhabdi? Oromoon yeroo hunda dhiibbaa lafasiitirra dhufu kana maaliif dura dhaabbachuu dadhabdi? Arraqa Oromoo biyya bulchaa jennee daangaan Oromoo akkana badu dhiisa. Gaafa dargiin biyya san bulchuu tureeho daangaan Oromiyaa hangan takka daangaan Oromiyaa baa hangan takka weerartoota kanaan hin weeraramne jechuudha. So wanni lafaa waan laafaadhaa miti. Waan laafaadhaa miti. Arra dirreedhaa tikasaa ji'i itti gaafatamaa biltsiginnaa ji'i abbaa seeraa ji'i Director University dirreedhaa ji'i miidhaa isaan ilmaan Oromoo naannawa sanirra geessisaa jiran abbaa fedhee beekaa jechuudha. Jeroottan kana dubbeen isaaniis eenyu kate Oromoon fedhe cufti qorachuu danda'a jechuudha. Dhugaa Oromoo dubbachuudhaaf haga lubbuun nama baatutti deemuu danda'utu namarra jira jechuudha. Arra dirreen dhawaa lafa Oromooti enne dirreen dhawaa ka dirree dhawaatti shira xaxee Jabuutirraa haga Finfinneetti dirreen dhawaa Oromoo harka akka baatu namni waan kana laaftuudhaan laala. Soomaalota warri Afar naanna bakka sadii keessaa ifirraa arihan bakka qubsiisan dhabanii rakkachaa jiranii jechuudha. Soo lakkoofsa dirree dhawaa jijjiiruudhaaf kana cufa olgachuuf jiranii jechuudha. Kana kallattiidhaan ka godhu jiru itti aanaa Abiy Ahmed eenyu maqaansaa Aada Faarahii fi pirezidaantii naannawa Jabuuti Ismaa'il Umar Geelleedha jechuudha. Waan kana horii hedduutu irra fenditaa jira. Amma mee kanatti ilaallu Oromiyaan gara tokkoon warra Jabuutii kana weeraramaa jirti. Gara kaaniin warra Kililii shaniitii weeraramaa jirti. Gara kaaniin warra keenya warra biraa gosa galee tokkoon weeraramaa jirti. Hireen yookaan hegereen ummata kana maal ta'a? Hegereen ummata kana eessa booda'aanu ta'a? Oromiyaa keessatti akka gartee biyya South Africa keessa Lesotho maal jan biyya takka South Africa walakkaata jirtu jira. Akka walakkaa sanitti warri keenya tokko gosa biraa himateechi bee jira. Warra adareennuun tokko Oromuma isaanii rakkoo biraalleen qaban isaan nuti jabaannaan asuma jiranii har tokkoon dhaqan isaan. Warri kunilleen naannawa san jidduutti mooraa takka jaarratee Oromoorra dhiibbaa geessisu jiru ni agarraa jechuudha. Haga Oromoorratti mana diiguu takka deemaa jiranii jechuudha. Diigaatis jiranii jechuudha. Amma jarittiin tunis Jaritiin amma harar walakkatti handhuura sana keessatti impaayira tokko gajjaarratti tunis haga meettaatti lafti nuuf geessi nuti hanga meettaa kileem goona. Isinis asiin hangana kileem godha. Warri kaanis hangana kileem godha jedhanii waan kana Oromoon boru itti dhufuu ta'a. Oromoon boru itti dhufuu ta'a. Yeroo isin itti dhuftanii it's gonna be too late, who knows? Garuu gatii nama kafalchiisa. Uummanni Oromoodha. Kana ija qaraan laallachuu qabaa jechuu kiyya. Mee wanni Zeeyilaadhatti heera isaa kana godhuu didanii warri Gadabuursi dura dhaabbatanii lakki nutti hin taatu jedhanii fi wanni dirree dhawaatti haaya koottaa godhadhaa ijaan garaagarummaa isaa agartanii bakka tanatti abbaa biyyummaa mirkaneeffatan Oromoon alaa galte malee dirreen dhawaata Soomaaliitii jedhanii mirkaneeffatan jechuudha. Dhaadannoo guyyaa sanii yaadadha. Bara 500 dura lafa irraa dhiibamne lafa abbootii teenyaa irra qabannee jedhan. Kalee Zeeyilaatti maal jedhan? Lafa abbootii teenyaa ta'ama 500 dura akkam taaterratti godhachuu dhufnee jedhan heriisse. Gadabuursiin gaa isinii dhiiraa godhadhaa jettee wal agarraa. Lafti tun nu biratti maaliif ija sabloon laalamti ummata biraa biratti maaliif ija gatii qabduun laalamti? Warri Kililii shanii maaliif lafa Oromoodhaa saamuuf ganamaa galgala dhiiga Oromoo akkana gannaqa Oromoon lafa tanaaf maaliif gatii kafaluu gatii kannuu dide? Maaliif ija qaroodhaan laaluu dide? Warri Kililii shanii booranni keenya hawaashii gadiin keenya hoggaa jedhan ati homaa ustee teessee firra dhaggeeffatta. Ummanni Oromoo kana qaceelloo laaluudha qaba. Qaceellotti kitaaba warra
heera isa mirkaneeffanna jedhu kana keessatti ka jiru aadaa Oromooti. Aadaa Karrayyuuti yaafa. Seera aadaa Oromooti jedhanii baasanii jechuudha. Wannummaan kunu silaa wanni warri waan kana qopheesseehu itti gaafatamu siisuu danda'u namarra jiraata. Aadaa ummata tokkoo fuutee aadaa tiyya warra addunyaatiin naa mirkaneessaa jechuun hanna akkam akka ta'e ilaala. Aadaa ummata tokkoo laafumatti ummanni tokkoo laafate aadaa isaa hatteettee godhattaa jechuudha. Wanni deemaa jiru kana. Kakara kaaniitiin naannoo dirreedhaa keessa ijoollee mana hidhaa keessa rakkachaa jirtu yoo dandeessan sagalee taaf. Warra ama 25 ama meeqatti faradame ka humaan godhin ka ammoo nama ajjeese zaa 24 keessa baa jechuudha dirreedhaa keessatti. Sagalee walii ta'a. Kakara kaanii irreecha dheengaddaati irratti Oromoon akkuma gaarii beekuma gaarii dhiichiseesi. Garuu Oromoota bahan kana keessaa maaliif dargaggoo hanga tokko qofa irratti mootummaan kun xiyyeeffachuu fedhe barbaade? Maaliif Oromoota tokko ilmaan abbaa godhatee Oromoota biraa ilmaan abbaa biddeenaa godhata? Dargaggoonni lixa Oromiyaa kophatti yakka isaan hojjetaniitu jira. Maaliif kophatti isaan qoftiin funaanamanii hidhamuu qaban? Yakkamaan meeqan jiru bakka biraa? Maaliif xiyyeeffannaan naannoo isaan qofa irratti? OPDO guyyaan arraafu kanuma kana taa'u seetanii miti. Lakkuma isin nama tuttuuxaniini kara isin hin beeyneen dhiini namaaf hiniinaa jechuudha. Dargaggeessi Oromoodha ija tokko laalamuu qaba. Iddaa zammaar baha Oromiyaa irraa dhufu, dhiha Oromiyaa irraa dhufu, kaaba kibba Oromiyaa irraa, kibba Oromiyaa irraa. Oromoon Oromoodha jechuudha. Dargaggeessa tokko as qabattee bobaa jala kaayyattee dargaggeessa biraa akka diinaatti hoggaa mana hidhaa guurtu. Guurtee sanuu achi buutee isaanii dhaban. Namni calji'ee silaaluu hin jiru jechuudha. Mootummaan tokko haga yerootii fi mootummaan haga dhumaa jiraate mootummaa Rabbii qofa. Mootummaan tokko ni kufa ni dhufaas ni kufu taasi. Ummanni garuu ni jiraata. Ummata waliin jiraachuudhaaf jiraatu godha. Duudaa garaa godhaa jirtan jechuudha yoo isiniif ta'e. Garuu itti milkooytan. Kanaaf joolloota mana hidhaatti ol neexanii achi buutee dhabamsiiftan silaayis qabdanii milishiyaadhaan takka namarra dhaabdanii. Joollee Oromoota irreechaa dhuftee irreeffatte nagaan gadhiisa. Isin nagaan feetan. Addunyaa tanarratti wanni akka OPDO nagee jibbuun jiru. Taasa nageen dandeessan isin. Maaliif aadaa isin keessa guddattaniitu akkasi. Environmentii nagaa keessatti hin guddannee nagaan barbaaddan. Waaqni nagee isin haa dhoorku hin jiru. Ilmaan Oromoo mana hidhaatti onkurtan baasa. Wayyaaneenu nama ajjeeftee nama hiitee haga dhumaatti milkooyne. Dhiini Oromoo guyyaa tokko danfee irra garagale. Isinis hanga tokkoof nama hiitan nama rakkiftan hanga dhumaatti jiraachuu hin dandeessan. Kakara kaanii ilmi namaa waan fedhetti amanaa waan fedhee hojii jiraata akka fedhee jiraata. Arrasila Oromoodhaaf fardiin daangaa isaa dubbachuudha malee kun haraamii kun halaalii kun kaan jechuu miti. Nama lafa qabuutu waan godhu beeka. Warri keenya warra waan biraatirra warri fuula deebise kun silaa daangaarra fuula deebise hinja. Ka'amata guutuu dhabamuus guyyaa irreechaa kana dhufaa jechuudha dubbachuudhaaf. Ammoo guyyaa tokko isaa Oromoof dubbatu isaa lafa Oromootiif dubbatu nagaru. Guyyaa tokko. Oromoo waan qabdu waan waliin qabnu qabna waan adda qabnus qabna. Waan waliin qabnu waliin kabajna waan adda qabnus adda kabajanna. Hawaasni tokko akkasi. Hawaasni tokko waan waliin qabuuf waan adda qabu qaba. Inumaa Oromoon bakka Oromoon itti wali qabamtee diina garaa gubduudha quma qabaahu. Hoggaa isinis waan kanarra bobbaatan. Hoggaa qaamni diinaakis waan kanarra bobba'u. Oromoon tun akka ummataati yaaddan. Namu amantii isaanii qaba. Amantii isaa akka itti bulu beeka. Akka Rabbii isaa itti kadhatu beeka. Nu cufti tokko tokkoon keenya amantii mataa keenyaa qabna tajaalannu. Garuu bakka Oromoon itti wali dhufuus ni jaalanna.
خلي هبشا ودي ملكا أورمو أدج أبسيتي دانغان أدج أبسي أدج ريتي أرر ليلكي أورمو وليتين أفني خايتن مالف أورمو وليتين أفني ما خانا دبات شو دورا دانغا أورمو أبو جرو خانا دبات دا إيغو أورمو خغنك أمو جرو دبات دا وري أرر لو يأدي رابطي لو يأدي انت قدبور سيتي مريتا إيساتي متي خجاو شاكوتما عالموتا لفتين قدين ديفنو ردم ناخجو عالمون نخينيا لفتي تينيوت سربمتي سندوبتن نمني خينيوت أمي سندوبتن دانغان كينيوت جابي سندوبتن غارو غافا توكيشا نمني الريشا غباوخان باكا جيران شوفا غبان جاتشودا أمانتي في برسيفة چونغاري نمني أمانتي ناموسا نما برسيفتي ديسيبلينا نما برسيفتي أمانتي في خبجون غاري غارو أمانتي نما برايو تهلي تقون دوركان أمتي ري نما أمانتي نما تقتيساني سنتوك أمتي جامتي الرجاء كان خان أكا آدا فراتي خان أكا أمانتي فراتي خاك آدا فرات زكا آدا ساتاتفو خاك أمانتي سافرات زكا أمانتي ساتاتفو أنجرو ورا أمتا غوتو هندوبن رالا أمتا خانا ركو أمتا خانا هندوبن غوياتو كيشا خانا غبهاني خانوغا قرانتي قرامات داقيما كو أمتا هاتو أما خانا يچو دافقا واميك يچو دنديسان أن كانين أركي إيغان للدي أسجي بكا أورومون اتوالي دفتو خااري مراتي غغبو هبشا قفان أركيان هبشا نفيتو كأورومون ولي دفو أكا أورومون والبرون فيتو مالك هدد ألوتو أورومون سنچيروان فيتو في سين أكو مجروتي أوروموتانا أكام سيتي بلي سودا فيتي يجو خناف جرخينيا وان سلا غونو هدودك أمنا خانقودين وان سلا جنو هدودك أبا خانجين وروني هدون ميوا إدانغا مثلا يسين وا إدانغا وا أماتي المان أورومو خانا رادو بچو وا قامو لولو في قامو موتو ما خانا فا يودن دهمي أماتي أورومو راكات أبتوف إسان جدوت أكامين نغيني أماميچو معرف جنان كار أفرانينو أورومو دخل أمجر أماري أورومو فيت اللي يويلين سوماري أورومو فيت اللي يويلين إساتي دامتي أورومو فيت موتو مان أورومو فيت أخان أورومو فيت جدو تنتي خبادو جر أورومو دا يچو دا أبوتي أمانتا سلا خانا يسن الرأيقم غارو خانا نيفتاني وان براقيس جرتاني سي مغالا براقيس خناف أورومو جدو تنغي أبوسو أورومو نكا والهوباتو قودا ألغاج إناد أبني وان أورومون قبدورتا كدغان دربيني نمو أمانتيسا إفيف كابا نما خانا يو دي بفتاني اللي جالالان دي بفتان مالي أبارو في واكا چودان دي بفتان إنما نمني لكما نمني أباري وان كانوا قد إنجوني وان سان كيسا سيني يجود إسينيس دلويتان أوكي تناف مي أكما أمتاتو لفت أباجر أكما أمتاتو كارو دوان أباجر سلا قد ديبيني وان أمتا خانا متا وليك أبورتي أماني خون مريتي غاري خخرقاني أما غافانو وان قوتا غرمتي خرا ولو خانتي مسجد سنتي وان قوتا غرمتي وري هبشاد أوجه الجنة وري فانو أوجه الجنة وري أرمورتي دعاتي أماتي أكسي في دوديم تنيتشولا فانون جان فانو يچو فاششتي يچولا فانو يچو فاششتي الرأما يچولا فانو يوچ الرأ أركتي بي أوروميا كي سيدان نو سنين سنتو دورا إسين تفتو شيكوتي مسجداتي دورا إسين تفتو أرتستوتو أوروموتي دورا إسين تفتو أبوتي غداتي أوكي وري فانو يتن خونو وجيسي أغرتن جيچولا ربي إسين أوجين إسنا فنسو خناف أمني أورومو دا ورفانو دا وجد لينا جو خانا دوغا ربي يو أمتا خانا دوغانهم نجروتي أما رجال في دوتانا أماتي أما كمي والله خيسة تاتانا دو توكو مسجد أوروميا خيسة تودي مجول مسجد أورومو قفاني چرچي بيت مكان يسو خيسة اللي توتا ايجول مانا أبوتي غدا خيسة اللي تودي مجول مالك إسين فر نماتي فانون فر أوروموتي فر أمنتي إسلامات فر أمنتي بروتستانتي
shifta masgida sene abbootti amantaa salaachisu jiru rashanuu jechuudha. Faannoo jechuun kana jechuudha. Kana wajjiniini faannoo wajji dalaguu dhabuun keenyatti tuuleetu warra jedhutu jira. Isinuu faannoodha. Dachii namatti dhiphiftan, dachii nama garangalchitan, ka keessa jiraannu mana keenya, ka nyaannu humna keenya, dhugaa Oromoo dubbachuudhaaf if boodan deebi'u wanni takka wanni isin nama gootanis hin jiru. Warri kana booda faannoo wajji hojjanna, Amaara wajji hojjanne keessaafu Amaara hoggaan jiru warra ol aantummaa Amaara je abbaaታችን ቤት ባህላችን አገራችን ምናችን je wajji warri deemu warra farra Oromoo isaanii hojje Oromoo fannisuu deemu jechuudha. Warra sirbi afaan Oromoo isaan gubu, warra artistiin Oromoo tokko gabbee wallise, artistiin Oromoo kun fannifamuu qaba jiru. Warra jireenyi artistoota Oromootii fi jireenyi Oromoo garaa isaan gubu miidiyaa Amaaraa je so called warra faannoo kana. Nuutu wal xiqqeesse uummanni illee nurra bobbaha jechuudha. Artistoonni Oromoo waan fedha yoo wallisan ija uummata Oromooti. Hedduun isaanii qabsoo keessa qooda olaanaadha qaban. Qooda olaanaa qaban. Artistiin tokko waan hin fedhu qofa wallisuu dhabuudhaaf diina ta'uu hin danda'u. Artistiin daawwitii uummataati nama durattis. Liistii warri faannoo kitaaba isaanii keessa kaayan agartanii artistoota Oromoo gubbaa hanga gadiitti qawwee saniin isaan Finfinnee seenaa waan biraati maka dura godhan. Walliftoota Oromoo eliminate godhan. Kana wajji qaamni niin hojjedha jiru qaama diinaati inni nu. Kara kaanii warri reefkama maxxansitan daangaa Oromiyaa irrattis dubbadha. Waan magaalaa isinii bituu fi maarkeetii keessan ol kaasu qofa maxxansina. Daangaa Oromiyaa ka weeraramaa jiru kanarraayis dubbadha. Ummata jiruun biyya dhabe tahaa jirra. Ummata jiruun ummata Oromoo keessaafuu Oromiyaa bahaa malee hin agarre nama biyya isaa keessa baqataate. Nama ona saa keessa fuudhanii akka qushaashaa bakka iyyuu darban. Maaliif hin dubbanne sanirraa? Reefka 100 maxxansitan. Wahuma naggata isinii baasuu fi waa'ee siyaasaa ta'esan dhimma siyaasaa ta'esanii isinii hojjetu maxxansitan jechuudha. Waan ona jaarsorratti haa jiru liyyuu haayilii Soomaaliitiin maaliif hin maxxansine? Odeeffaman qabdanii naannawa sanii. Odeeffannaan qabdanii. Shira mootummaan Jabuutiitii fi itti aanaan abiyyi Oromiyaa baharratti xaxaa jiran naannawa dirree odeeffannaan qabdanii ta biraatu ni qabdan tan akkamiin dhabdan? Mootuun gatii isiniin baaftu tun magaalaa isiniin bittu. Awwaan cufa dura Oromummaa fi lafa Oromootiitu dursa. Oromiyaa fi Oromummaatu dursa. Dura ka eegamuu qabus Oromummaa fi lafa Oromooti. Lafti Oromoo lafa Oromooti. Oromoon lafa san irra jiraata. Lafa san Oromootu irra jiraata. Akkasin laalame jechuudha. Kanaaf waan deemu jiru laalladha. Ollaa keessanirraa waa bara. Wanni arra looyya adda keessatti hujjiru reefka keenya irratti kitaaba keessan eebiftan ka ja'aniin reefka Oromoo dirree dhawaati irratti kitaaba isaanii eebisan jechuudha. Lafa isaanii godhachuudhaaf. Ni ta'a hin ta'u. Ni abjootu. Ni abjootan. An ammallee ummanni Oromoodha. Wanni arra miidhagaa lolaarratti Kililiin Mustafee kan Shimallis Abdiisaatii fi Abiyyi Ahmadiin qaceelfama kana fudhate lafa san irratti
lafa Oromoo irratti alaabaa isaa fidee dhaabee Oromoonni janin jiru wanni as jiru cufti Somaaliidha je'ee labse kana kaddur abbaan kiyya naa himu tokko na yaadachiise. Dur jan Oromoo tan akkana wali qabaniiti warri Amaaraa kun hoggaa Kiristinaa kaasan akkana bishaan itti facaasan jan. Facaafna raayee isin Kiristinaa kaatanii janiin jan. Arras Mustafeen san fideeti Oromoo cuf wali qabe isin arra booda Somaaliidha jeen. Nuti ummata jiru hundu'e moo ummata jiru. Bara ummanni lafa babal'ifatu irratti nuti lafa gadhiifnee lafa teenya gadhiifnee deemnee jechuudha. Lafti Oromiyaa bahaa yoo gaaza Ogaadeniin jijjiiramtee isaanuu himanii. Gaaza Ogaadeniin jijjiirrattanii. Ummata karaa kanaa hidhannoo irraa hiitan. Mancaa isaanii irraa guurtan. Harka qullaa hambiftaniiti hiraata kililii afurii godhu jirtan. Yaab OPDO isinin barakattan. Isinin barakattan galaanni TPLF fuudhe isinis guyyaan isin fuudhu numa dhufaa jechuudha. Silaa Oromoodhaa wajjin nagee barbaaddanii daangaa Oromoo kabajanii dhumaatii ilmaan Oromoo irraa dhaabdanii opposition group party Oromooti wajjin mari'attanii kabiraa hawaadhabe wajjinis mari'attanii arra silaa biyya saniif Oromoo tasgabbeessuu dandeessan. Garuu isin fedhii saniin qabdan. Diinummaa isin Oromoodhaa qabdan garsiisa jechuudha. Kanaa olillee dubbatan rakkisaadha. Garaa nama guba. Wanni garaa na gubuuf maal seetan? Namu wauma isaa magaalaa baasuu dubbata malee miidiyaa irratti waan Oromoonii fi Oromiyaan baa keessa jirtu namni dubbachuu jiru hin jiru. Joollee kuma meeqata dirree dhawaa keessatti umriin ama 25 ama 15 itti faradamte abbaa fi ilmaan faa guyyaa tokko namni irraa dubbate hin jiru. Maaliif san naggada isaaniin baaftu ka vaaliyuun waan hin gootu maarkeet irraan ooltuuf.